Fakkeenyaaf amma waan si gaafadhu. Maal na gaafata? Warra ollaa keessanii san maqaan eenyuun? Kadeejaa Ra'iisaa fa'a. Haadha abbaa hin jenne haadha abbaa jedhe. Maal maal durbarraa godhaan haadha abbaa jedhe malee. Jaruma na gaafachuuf gatuu beekeera. Khadijaa natti maqaa dhooftoo maal? Khadijaa kan maqaa dheena. Amma wannaa siin jedhaadha nama waan siin jedhe. Yaa? Waan siin jedhe. Hey. Ina. Isuu dhugamu? Ay qab. Maal si soba? Hin wa. Tirii akka tirii keessa jalaa kana si sobaa jira. Ani ni. Maal? Yaattii ta'e. Rabbii sodaadhu adiidha. Wallaahi. Guyyaa takkatti guyyaa takkatti haga haganatti dhiyaatee Wallaahi ni. Sii qallate. Inni maal inni. Rabbi sodaadhu sii Waan kijibu argadhe miila. Wallaahi billaahi tillaahi sillaahi siin taphadhe. Eebbate kaa eebbate kaa eebbate siin taphadhe bara. Saahiba keetirratti. Sanuu saahiba keetirratti. Tokkoffaa jaalallee keessum. Lammaffaa immoo saahiba keetirratti akkas goota. Kana faara. Achi na Faara. fuudhi kaa. Loluu wanni tokko. Loluma. Maa jette? Wannaadha bara ilaama fakkeenyaaf siistama wayii siimu akkamitti yoo isitti himte waggaa tokko ala akka itti jiraannu beekta. Duraayyuu ka ka du'u ka'e fuuree qoffee maraan fuuree argadhe ammeettii kana. Loluma. Si yaa galu kaa obboleessaa eeboo muudiin Tuun illee laal amma laal maal dhabeeta himuu fi gara lachuurraayyuu. Ee baadee. Argite? Ee baadee. Mucayyoo taa yookaan gara tokko godhu yookaan gara tokko. Barta bakka namni sirraa bara. Lammaffaa waan akkasiin gootu deebiteet. Maal godhe? Yaa Rabbii kiyya yaa Rabbii sirraa Maal godhe waan godhe hin qabu mee maal babateen kiyyaan himi ayyee.